الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة وأيها الإخوة والأخوات، obboleewwan kiyya kan dhiiraa kan dubartii، أولا أقدم إليكم تحية الحب والوداد الناشئة من داخل الفؤاد، وهي هذه: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega kana wanni ardhaa daqiiqaa gabaabduu keessatti wal yaadachiifnu yoo jiraate, daqiiqaa muraasa keessatti jechuudha. Waa'ee namni warra ahlusunnaa wal jamaacaatti, ahlusunnaa wal jamaacaa, salafa ummata kanaatti hidhatuu keessatti, isaan irratti ilaallatuu keessatti, isaan jala deemuu keessatti, isaanitti hidhatuu keessatti, isaan hordofuu keessatti haalli isaanii akkami, bakka akkamitti qoodama, qoodamni isaanii akkami, nama warra ahlusunnaa wal jamaacaatti, salafa ummata kanaatti hidhatu keessaa nama baaxinan, keessan, aqiidatan, yani jihaa aqiidaatiin isaanitti hidhatee, salafa ummata kanaatti, ahlusunnaa wal jamaacaatti hidhatee, gubbaan ammoo isaan faallessutu jira. Bal nama aqiidaa keessan, aqiidan isaanitti hidhatee, kanarra dabree ammoo zaahiraan isaan faallessuu bichaa osoo hin tahini, warra silaa ahlusunnaa wal jamaa'aa ka hubannaan isaan qur'aanaa fi hadiisa hubatan hubannaa salafa irratti dhaabbataa ta'e, ahlusunnaa wal jamaa'aa, salafiyyoota faallessu, yaani salafa faallessu ni jira jechuudha. Kanaaf asirra dhaabbannee kana irratti maqxa'a sheekha keenya, sheekha jaalatamaa, Sheekh Muhammad Ali Aman Aljaamii رحمه الله تعالى رحمة واسعة وأسكنه فسيح جناته، مقطع isaanii, sagalee isaanii waliin dhaggeeffachaa, sagalee isaanii kana gara afaan Oromootti isiniif hiika insha Allahu ta'ala. Qooda kana isaan dubbatuu deemanii, waan isaan dubbatan kana waliin daqiiqaa hangaa 2 keessatti, 2 fi sakandii wayi keessatti isaan dubbatanii, maqxa'a kun salafiyyan haqiiqiyyan, salafiyyaa dhugaa ta'i, salafiyyii dhugaa ta'i, dhamaan salafiyyii, salafiyyaa nama manhaja salafaa hordofu ta'i jedhu keessatti, akkasuma immoo haqa qabatuu ilaalchisee namni tokko osoo addallee ka jiraatu taate akka nama baay'ina namaatiin halaakamnes hin halaakamne, baay'ina nama baaxarra jiruu laalee akka hin halaakamne, adda osoo jiraate akka haqa qabatu, jumlaa akka waliigalaatti kaayan. Kanaafuu sagalee isaanii dhaggeeffannee, sagalee isaanii kana insha Allah waliif hiina. Achi booda immoo waan irratti tacliiqa goonutti dabarraa jechuudha. Barakallahu fiikum. Amma sagalee isaanii wajjin haa dhaggeeffannu mee waan isaan jedhan jechuudha. Namni ahlu sunnaa wal jamaa'aatti hidhatuu keessatti, salafa ummata kanaatti hidhatuu keessatti akkamitti qoodamaa waan jedhu irratti jechuudha. الناس بالنسبة للتأسي والاقتداء بأهل السنة والجماعة وبسلف هذه الأمة ينقسمون إلى أقسام. Asirratti sagalee duraa kana keessatti maal jedhanii? Namni للتأسي، الناس بالنسبة للتأسي والاقتداء لأهل السنة والجماعة وبسلف هذه الأمة ينقسمون إلى أقسام. Namni أهل السنة والجماعة hidhatuu keessatti, isaan irra laallatuu keessatti, isaan hordofuu keessatti, salafa ummata kanaatti hidhatuu keessatti qooda hedduutti qoodaman, qooda hedduutti qoodaman. منهم من يوافقهم ببواطنهم. Isaan irraa, qooda san irraa, من يوافقهم ببواطنه, nama keessa isaatiin Isaanii wal waafaqu jira, isaanii walitti galu jira jechuudha. Wanni inni keessatti yaadu baaxina isaatiin, bawaaxina isaatiin isaanii wal waafaqa. Sun jihaa kamiin ka jedhu? أي من حيث العقيدة، من حيث الاعتقاد. Yani gara aqiidaatiin jechuudha. Jiha aqiidaatiin keessa isaatiin nama ahlusunnaa wal jamaatti hidhatuu keessatti, isaan hordofuu keessatti, salafa ummata kana hidhatuu keessatti nama keessa isaatiin isaanitti isaaniin wal aqiidan isaa isaaniin wal galtuu jira jechuudha. Jiha aqiidaatiin. Jiha aqiidaatiin jechuudha. سلامة الاعتقاد. Aqiidan isaa nagaya tahuudhaan, aqiidan isaa keessatti nagaya tahuudhaan kan isaanii wal galutu jira. Kan isaan irra laallatu jira, isaanitti hidhatu jira. ولكن يعجزون عن إقامة الظواهر. Garuu isaan haa keessa isaaniitiin gara jiha aqiidaatiin aqiidan isaanii qulqulluu, aqiidan isaanii nagaya tahuudhaan, aqiidan ahlusunnaa wal jamaa salafa ummata kanatti hidhatuu keessatti aqiidan isaanii nagaya haa taatu malee, garuu isaanii dadhaban. Yacjazuun an iqaamati dhawaahir, gubbaa isaanii akka sila salafatti hidhatuu keessatti, salafa ummata kanaatti hidhatuu keessatti, ahlusunnaa wal jamaatti hidhatuu keessatti, isaan laallatuu keessatti, isaan hordofuu keessatti zaahira isaaniitiin, zawaahira isaaniitiin, zaahira isaaniitiin hin dadhaban, isaan itti hidhatuu dadhabanii jechuudha aqiidaan malee. عن الالتزام بالسنة في الظاهر، يعجزون عن إقامة الظواهر. Zaahiraan sunnaa qabatuu irraa ni dadhabanii jechuudha. Zaahira isaanii gubbaa isaaniititti kallattii garagaraatiin haa ta'uu, jecha keessatti haa ta'uu, dalagaa keessatti haa ta'uu, haa ta'uu, sochii garagaraa keessatti haa ta'uutii zaahiraan isaanitti hidhatuu ni dadhaban. Aqiidaan ammoo gara aqiidaatiin keessan haa isaanitti hidhatanii malee. لا يلتزمون بالسنة ولا يعملون بعمل أهل السنة. Zaahira isaaniitiin keessan aqiidan isaanii aqiiduma salafaati. Aqiiduma salafa uummata kanaa, aqiiduma ahlu sunnaa wal jamaa'aati jechuudha. Laakiin ammoo gubbaa isaaniitiin hoo sunnaan qabatan. Sunna zaahira isaaniitiin sunnaa qabatanii irra gad dhaabatuu irraa ni dadhaban. Sunnaan qabatan, akkasuma ammoo dalagaa warra ahlu sunnaatitti illee hin dalagan. Dalagaa warri ahlu sunna dalagullee hin dalagan. بل ربما وافقوا من يخالف أهل السنة بظواهرهم. Bal inumaayyuu warra silaa zaahira isaatiin, zaahiraan jechuun baaxinaan osoo hin ta'in, warra silaa ahlu sunnaa faallessuu kanaan walii galanii jechuu, kanaan wal fakkaatan zaahira isaatiin yeroo garii inumaayyuu bira taree maaliin wal fakkaataa zaahira isaatiin jechuudha, warra silaa ahlu sunnaa faallessuunuu wal fakkaataa jechuu, kanaanuu kanatti hidhataa jechuudha zaahira isaatiin. Ifi ammoo aqiidan tiyya aqiida salafaa jecha, aqiidan tiyya aqiida salafaa jecha, inumaayyuu takkee akkam dalaga jechuudha. Namni kuni warra silaa ahlu sunnaa faallessu zaahira isaatiin itti hidhataa jechuu, isaanii wal waafaqa. كالذين يعتقدون أنهم سلفيون عقيدة. Akka isaawwan yaadanii isaan gama aqiidaatiin salafiyyoota, gama aqiidaatiin salafiyyoota, yaanii warra salafatti hidhatu jedhanii yaadanii. ولكن يوافقون الجماعات الأخرى في التنظيم والعمل والحركة. Garuu isaan haa aqiidan teenna aqiidaa salafiyyootaati, salafatti warra nu salafiyyoota jedhanii haa yaadan malee, gama aqiidaatiin jamaa'aa birootiin jala deeman. Maal keessatti? Tanziima garagaraa keessatti, bu'uura waan garagaraa bu'uuressuu keessatti, dalagaa waan dalagan keessatti, yookaan sochii garagaraa keessatti, sochii siyaasaa haa ta'u, sochii garagaraa haa ta'uuti, kana keessatti jamaa'aa biroo hordofan. Fi ammoo hoo warri isaan qunnaman yeroo garii warroonni aqiidan isaanii keessan bawaaxinaan aqiidan isaanii qulqulluu taate, ka aqiidaa ahlusunna wal jamaa'aatti hidhatan keessan, ka zaahiraan ammoo sunnaa irra gadhaabatuu, sunnatti hojjatuu, sunnaa qabatuu dadhaban. Ka warra dalagaa warra ahlussunnaatu hin dalayne kunniin yeroo garii akkam ta'an warra sila ahlussunnaa faallessuyyuu zaahira isaaniitiin kanaanuu wal fakkaatanii jechuudha. Akka warra kamii akka warra kamii akka warra fakkeenyaaf jedhu warri kun isaan nuti salafiyyoota gama aqiidaatiin garuu osuma akkana jedhan jamaa'aa birootii wal galanii jechuudha. Jamaa'aa biroo irra laalatan jamaa'aa biroo jala deemanii jechuudha. Maal keessatti tanziima keessatti waan tokko hundeessuu bu'uuressuu keessatti yookaan dalagaa keessatti yookaan sochii garaagaraa keessatti. بدعوى بأن السلفيين أناس باردون ليسوا بحركيين. Wayita amma warroonni aqiidaan nu salafiyyoota jedhanii jamaa biroo hordofan kuni maal jedhan? Salafiyyoonni warra qabbanaahoodha, yaa'ni sochii hin qabanii jechuu, laysuu biharakiyyiin, laysa ladayhim nashaat, warra sochii garaagaraa keessatti hirmaatuu miti, harakiyyootaa miti, warra yookaan siyaasaa waan garaagaraa keessa galee ofuu miti, ammas nashaaxan qabanii jedhan jechuudha. Warri kun nashaaxan qaban salafiyyoonni jedhaniiti. ليس لديهم نشاط، يكفي موافقتهم في العقيدة لأنهم يتمتعون بسلامة العقيدة، عقيدتهم سليمة. Maal jedhan? Isaan waan sochii garaagaraa keessatti nashaaxa waan hin qabneef, gammachuu waan hin qabnee fi khalas aqiidaadhaan isaanii walii galuun ni gaya jedhanii yaadan. Aqiidaadhaan salafatti hidhatuun, ahlusunnaa hidhatuun hin gaya. Maaliifi warri salafiyyoota aqiidaan qulqulluu ta'uu qofaani ka isaan gammadan. Aqiidaan qulqulluu ta'uu qofa jechuudha wanni isaan laalan. Aqiidaan isaanii nagaya, aqiidaan isaanii qulqulluudha jedhanii jechuu. هذه شهادة عظيمة جدا. Kuni ammoo ragaa guddaadha jedhan sheekni rahimahullahu ta'ala. Kun ragaa guddaadha jechuudha. Isaan warra salafiyyoota sochii garagaraa, sochii siyaasaa ta'uu, tanziima garagaraa keessatti hirmaatuu dhabuun, kana keessa seenuu dhabuun, isaan ammoo jedhanii kanaan maqaa kanaatiin jechuudha. Aqiidan teenya aqiidaa warra ahlusunnaadha jedhanii ammoo tanziimaa fi sochii garagaraa keessatti dalagaa isaanii keessatti jamaa'aa birootti kan hidhatan kuni khalas maal jedhan? Salafiyyoonni isaan nashaaxan qabanii sochii garagaraa keessatti, khalas aqiidan isaanii walii galuun hin gayaa. Yoo aqiidan ta'e aqiidan isaanitti hidhanne hin gaya, warra ahlusunnaa jechuun salafiyyoota salafatti yoo hidhanne hin gayaa jedhan. Maaliif isaan warra salafiyyootaa kuni aqiidan qofti nagaya ta'uudha ka isaan ittiin kanan, ka isaan ittiin gammadan jechuudha. Aqiidan isaanii ammoo saliima, nagaya jedhan warri kun jechuu. Kuni ammoo ragaa guddaadha. Maaliif aqiidan isaanii qulqulluu ta'uu irratti aqiidan salafiyyoota, aqiidan salafiyyoonni irra jiran qabatanii irra deeman, salafatti hidhatuun kun, aqiidan salafaa kun, aqiidan ahlussunnaadhaa qulqulluu ta'uu irratti kuni ragaa guddaadha jechuudha wayita kana jedhan, kana jedhan sheekni. ولكن يرون بأنهم ليسوا كغيرهم في الحركة والتنظيم والنشاط. Garuu haa akkana jedhan malee isaan warra akkana jedhan kuni ni yaadan isaan bi'annahum laysuu kagayrihim fil harakati wattanziimi wannashaat. Salafiyyoonni aqiidan isaanii qulqulluu jedhanii wayita raggaa'isan, garuu maal yaadan warri kun? Isaan lakki akka nama birootii miti, sochii garaagaraa keessatti bu'uureffama waan tokko bu'uura garaagaraa keessatti, tanziima garaagaraa keessatti, gammachuun waan tokko deemuu keessatti, waan silaa aqiidan ala bahe jechuudha. Akkana jedhanii yaadan. لذلك يزعمون أنهم سلفيون عقيدة وحركيون عملا وتنظيما. Kanaafuu jedhan warri kun, kanaaf jedhan isaan aqiidan salafiyyoota, aqiidan gama aqiidaatiin maa inni salafiyyoota jechuun warruma salafatti hidhatu, warruma ahlusunnatti hidhatu, garuu dalagaa fi bu'uura garagaraa keessatti, akkasuma ammoo wafi dhawaahir, zaahira keessatti, zaahirattis waan gubbaa kanatti ol baasanii mul'isan keessatti isaan harakiyyoota. dalagaa fi gama tanziimaatiin jechuudha. Zaahirattis warra sochii garagaraa warra sochii siyaasaa sochii garagaraa oofu akkana jedhanii kanaaf akkana jedhanii jechuudha. Salafii isaan aqiidaan salafiyyoota gama dalagaatii fi gama dalagaatiin gama tanziimaatiin akkasuma zaahirattis harakiyyootaa jechuudha. Warra sochii garagaraa keessatti hirmaatu warra sochii garagaraa oofu. وفي الظواهر وهذا خطأ خطأ محض. Kun ammoo dogongora qulqulluudha, dogongora dirree bahaadha jedhan sheekni rahimahullahu ta'ala. كون الإنسان يخالف ظاهره باطنه ويخالف باطنه ظاهره هذه علامة النفاق. Namni tokko tahuun ka gubbaan isaa keessa isaa faallessu, ka keessi isaa gubbaa isaa faallessu, namni akkana tahuun kuni mallattoo nifaaqummaa munaafiqummaa irraahi. لا يكفي مجرد اعتقادك بصحة عقيدة السلف. Mujarranni i'tiqaadaa qofa mujarranni aqiidaan salafatti hidhatuu qofti aqiidaan tee fayyaa ta'uudhaaf gayaa miti. Laa yakfii mujarradu i'tiqaadika bisihhati aqiidat as-salaf. Mujarranni i'tiqaadaa qofa mujarranni aqiidaan qofa jalatti hidhatuudha aqiidaa aqiidaan salafaa ka ati irra jirtu kuni qulqulluudha. Qulqullummaan aqiidaa salafaa irra jirta jechuun gayaa miti. Aqiidaa qofaan jechuudha. Aqiidaan salafaa takka ka ati qabattee irra deemtu kuni akka salafni irra jiranitti aqiidaan tee fayyaadha jechuun hin danda'amu. Mujarranni i'tiqaadaa qofa. وأنت تنتقصهم في العمل. Ati ammoo ka dalagaa keessatti isaan hirdhiftu. Aqiidaa salafaa kana jechuudha. Ifi aqiidaa isaanii irra jiraa jettee dalagaadhaan gaafa dalagaan mul'attu dalagaan sirraa mul'attu dalagaan sirraa mul'attu tuni aqiidaa salafaa kana hirdhifti jechuudha. Aqiidaa salafaa kana akka waan waan ati dalaydu kuni aqiidaa salafaa salafatti hidhatu irraa tahe. وتخالفهم عند التطبيق سلام. وتخالفهم عند التطبيق hujiidhaan waan silaa keessa keetii yaaddisan waan salafatti hidhatuu keessan aqiidaan salafatti hidhatuu keessanii tatbiiqa biratti ka isaan faallessu isaan faallessuu wajji an aqiida salafaa irra jira jechuun mujarranni aqiidaa sihaa aqiida salafaatiif gayaa miti jechuudha. Dalagaa keessatti isaan faallessaa dalagaa keessatti aqiidaa waan silaa aqiidaa salafatti hidhatuu san hir'isaa akkasuma tatbiiqa biratti hojiidhaan waan isaan dalagan argamsiisuu keessatti waan silaa qalbii keessa yaaddan hojiin ol mul'iftee argamsiisuu keessatti isaan faallessaa aqiida salafaa faallessaa kuni aqiidaan qulqulluu aqiidaan ta'e qulqulluu bichaa jechuun gayaa miti jechuu jedhan sheekni rahimahullahu ta'ala. العقيدة يجب أن تملي عليك العمل. سلامة العقيدة يجب أن تملي عليك العمل. عقيدة qulqulluu ta'uun yoo aqiidaan tee nagaya taate aqiidaan tee awwalumaa jechuudha yoo aqiidaan tee ka nagaya qulqulluu taa'u taate ati guutuun guututti aqiidaan keessa keetiin aqiidaan tee aqiidaa salafaa ahlusunna wal jamaa'aa salafa ummata kanaatti kedhattu aqiidaan tee aqiidaa salafaa yoo taa'u taate aqiidaan tee fayyaa ta'uun suni dalagaallee sirratti argamsiisuu sirratti guutuun dirqamaa jechuudha. Yoo aqiidaan tee fayyaa taate aqiidaan tee bareedaa taate aqiidaan tee qulqulluu taate dhibbaan dhibba akka itti hidhattu taate salafatti ahlusunna wal jamaa'a salafa ummata kanaatti jechuudha. Ahlusunna wal jamaa'a akka hubannaan isaan qur'aana fi hadiisa hubatan hubannaa salafaa irratti dhaabbate warra ahlusunnaa salafa ummata kanaatti hidhatuun kee aqiidummaan tee sunuu yoo ka fayyaa taatu taate salaamaan aqiidaa ka jedhamu yoo aqiidaan tee fayyaa taate yajibu an tumli alayka al-amal dalagaa sirriitti guutuu qabdii jechuudha. Dalag gubbaanillee isaan fakkaatuu qabdaadhaati. Waa hunda keessattiyyuu isaan fakkaatuu qabda isaanitti hidhatuu qabdaa jechuudha. Yoo aqiidaan tee fayyaa qabaatte gubbaan atinuu sochii garaagaraa keessatti tanziima garaagaraa keessatti dalagaa keessatti harakaata garaagaraa keessatti isaan hin faallessituu jechuudha. Yoo aqiidaan tee fayyaa taate. Kanaaf ikhwatii haasofni sheekh kennaa Asirratti dhumataa, asumarratti dhaabbataa. Amma asirratti ayyuhal ikhwa wanni diqqoo tacliiqa goonumaa inni amma sheekni rahimahullahu ta'aalaa as keessatti wanni isaan nu ibsan jumlatan akka waliigalaatti maa inni namni ahlu sunnaatti hidhatuu, warra sunnaatti hidhatuu, salafa ummata kanaatti hidhatuu keessatti aqsaama hedduutti qoodamaadha, qooda hedduu qabaadha. Namni gariin keessan aqiidaan salafatti hidhatee, laakiin ammoo waan garagaraa keessatti, dalagaa keessatti, tanziima garagaraa keessatti, sochii garagaraa keessatti, dalagaa keessatti kaifi aqiidaan salafatti hidhatee jiru sani kallattii kanaan ammoo salafa faallessaa jechuudha. Salafa faallessa. Kun ammoo dogongoraa jechuudha. Khaxa'un mahad. Kun dogongora qulqulluudha jedhan sheekni rahimahullahu ta'ala. Eega aqiidan tee fayyaa taate. Eega aqiidan tee fayyaa taate. Ati amma khalas ani aqiidan bicha aqiidan salafa salafatti hidhadhee, warra ahlussunnaatti hidhadhee, kallattii biraatiin ammoo kallattii biraatiin sochii garaagaraa keessatti manhaja salafatti ni hidhadhu, akkuma biraa deemaa, akkuma fedhe godhadhaa. Amma wanni akkanaa kun hedduu argama jechuudha arnoo hedduutti. Warruma nuti an salafii jedhu keessaa hedduu argamaa jechuudha. Warra waan siyaasaa keessa seenee siyaasaa olii gad oofu yookaan warra waan arge olii gad oofu, gara jechaatiin haa ta'u, gama dalagaatiin haa ta'u, ifi an aqiidatan. Yoo ati ammoo dubbattu, mee wanni kun waan manhajara na baasu, wanni kun waan aqiidara na baasu jedha. Ayyuha al-ikhwa, maqxacni sheekaa kun rahimahullahu ta'ala gabaabduun tuni gorsa guddaa nuuf taati nuti warra salafiyyootaatiif jechuudha. Warra ahlu sunnaatiif gorsa guddaadha. Kuni jechuu nama har'a sochii garagaraa, waan garagaraa oofaa, waan silaa salafatti aqiidaa, gama aqiidaatiin fi aqiidan teen, aqiidan tiyya salafa, anillee salafiyyi, warruma salafa, warra aqiidan tiyya ahlu sunna wal jamaa jechaa, laakiin ammoo waan garagaraa keessatti yoo ati ilaaltu mana hidhannaa mana salafaa hin qabu jechuudha. Maaliif salafiyyoonni khalas isaan yoo aqiidan isaanii walii galan aqiidan salafatti hidhannaan hin gaya. Maaliif isaan aqiidan namaa fayyaa ta'uu qofaa kalaalan, aqiidan isaanii saliima jedhee yaada, aqiidan salafiyyoota jechuudha. Saliima jedheetii yaada. Kun ammoo ragaa guddaadha akkuma sheekni jedhan rahimahullahu ta'ala. Kun ragaa guddaadha. Laakiin ammoo wanni inni yaadumaa inni khalas isaan sochii garaagaraa keessatti, tanziima garaagaraa keessatti, nashaaxa nashaaxa waan tokko deemuu keessatti jechuudha. Yaani akka nama birootii miti jedhanii aqiidaa qofaan, keessa qofaan salafatti hidhatanii salafiyyoota of fakkeessanii, gara biraatiin hoo ammoo salafa faallessanii jechuudha, warra ahlu sunnaa faallessan. Kuni deebii gayaadha. Warroota nu salafiyyaa ofiin jedhan ka kallattii kanaan gara biraa deeman, waan siyaasaa keessa galanii olii gad oofan, waan garagaraa keessa irraa argaa jirru, kun deebii gayaadha jechuudha. Kanaaf sheekni akhiratti maal jedhan? Namni tokko kawnul insaani yukhaalifu zaahirahu baaxina ويخالف باطنه ظاهره هذه علامة النفاق. Namni tokko gubbaa isaatiin wanni gubbaa isaa mul'atu keessa faallessuun, wanni ammoo keessa isaa jiru gubbaa isaa faallessuun, kun mallattoo nifaaqaati. لا يكفي مجرد اعتقادك بصحة عقيدة السلف وأنت تنتقصهم في العمل وتخالفهم عند التطبيق. سلامة العقيدة يجب أن تملي عليك العمل jedhan Sheekh rahimahullahu ta'ala xumuratti jechuudha. Mujarranni ati aqiidaa keessatti salafatti hidhatuu qofti, aqiidaan salafaa sihaa, aqiidaa salafaa ati itti hidhatte san, aqiidaan tee qulqullu jechuu qofaaf gayaa miti jechuudha. Aqiidaa qofaan itti hidhatuun. Dalagaa keessatti ammoo osoo waan aqiidaa san hirdhiftuu dalagaa teetiin taxbiiqa keessatti waan silaa qalbii yaadde kana itti hidhatuu isaanii san taxbiiqan gaafa hojii deebisee hojiin argamsiiftu osoo isaan faallessituu, kuni gayaa miti jechuudha. Aqiidan qofti gayaa miti. Kanaaf salaamatul aqiida. Aqiidan nagaya ta'uun, aqiidan namaa qulqulluu ta'uun yoo aqiidan tee qulqulluu taate. Ifhamu baarakallahu fiikum ikhwati. Salaamatul aqiida. Aqiidan nagaya ta'uun, aqiidan qulqulluu ta'uun yoo aqiidan qulqulluu taate jimu tumli alayka al-amal. Dalagaa sirriitti guutuu qabdi jechuudha. Ati yoo aqiidan tee qulqulluu taate dalagaan teellee akkuma salafaa san ta'uu qabdi jechuudha. Dalagaa keessatti, sochii keessatti, tanziima garaagaraa keessatti, waan gara waan hunda keessatti, jecha keessatti akkas ta'uu qabdaa jechuudha. Baa kanatti du'a obboleewwan kiyyaa, awwalumayyuu salafiyyaa jechuun, أيها الإخوة، سلفية اتباع منهج السلف عقيدة وقولا وعملا وائتلافا واختلافا واتفاقا وتراحما، kallattii hundaanuu jechuudha. Manhaja salafaa hordofuudha salafiyyaa jechuun, gama aqiidaatiin, gama jechaatiin, gama dalagaatiin, gama ammoo wal booharuutiin, walitti dhufuutiin. Warra salafiyoota jidduu ofiitti jechuudha. Akkasuma ammoo gara wal dhabbii keessattis manhaja salafaa irraa bu'uu dhabanii gaafa walii galanitti gama rahmata walii godhuutiinis kallattii hundaanuu jechuudha. Manhaja salafaa hordofuudha. Aqiidaa qofaanii miti jechuudha. Aqiidaa qofaanii miti. Salafiyyaa jechuun wanni isiin baantu ikhwati gaafa salafiyyaa jedhamu تعني اتباع منهج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في العقيدة والعمل. Wanni salafiyyaa jechuun kun irratti nu qajeelchu salafiyyaa jechuun baanumaa inni salafiyyaa jechuun manhaja nabiyyi alayhi salaatu wassalaam hordofu, karaa nabiyyi hordofu, ka asxaabaa saxaabaa isaanii hordofuudha, aqiidaa keessatti, dalagaa keessatti, waa hunda keessatti jechuudha. Waa hunda keessatti kana jala deemuudha jechuudha. Gaafa warri da'waa kana oofus jidduu isaanitti asxaabni hadha almanhaj, warri manhaja kana irra jiru, min ajli nashrihi wa nashri da'wa, min ajli nashri hadha almanhaj, manhaja kana facaasuu keessatti, wa da'wati ilay, isatti manhaja kanatti nama yaamuu keessattis wal gargaaruu, warri manhaja kanarra jiran jechuudha. Warri aqiidaa ahlusunnaa wal jamaa'aa ka fahmiin isaanii fahmii salafaa irratti dhaabbate, fahmiin sahaabaa, taabi'oota, atbaa'u taabi'iin irra dhaabbate kun jidduu fi ittillee manhaja kana facaasuu fi manhaja kanatti nama yaamuu keessatti, manhaja nabiyyii akka namni karaa nabiyyii hordofu, akka namni karaa sahaabaa hordofu, aqiidaa keessatti, dalagaa keessatti, waa hunda keessatti akka namni hordofu kana nama yaamu keessatti illee wal gargaaru jechuudha. Kana hunda qabata. Kanaaf ayyuhal ikhwa, akka aqiidaa qofaan, kanaaf maqxaani sheekaa kun gayaadha jechuudha. Nama aqiidaan waan aqiidaa keessaa na baasu mee natti himi jedha. Waan biraa oofee oofee, waan biraa dalagee, waan garagaraa oofee dalagee, kaan dalabee, kaan godhee, kaan jedhee, kaan waa hunda seenee, dalagaa keessatti, hojii waa hunda keessatti, tanziima keessatti gaafas deebi'oo yoo go'ati namoonni kun sirrii miti jettuun mee garamiin aqiidaa irraa bahe kun dogongora jechuudha. Barakallahu fiikum. Kun jechi sheekaa kun gayaadha. Mujarranni i'tiqaada sihaa aqiida salafaatiif gayaa miti jechuudha. Osoo dalagaadhaan aqiida salafaa san hirdhiftu jechuudha. Aqiida salafaa kan itti hidhattisan jechuudha. Of hirdhisaa jirtu taxbiiqa keessatti osoo isaan faallessitu. Kanaaf aqiidan namaa yoo aqiidaan qulqulluu taate dalagaan teellee aqiidaa san irratti dalagaan tee dirqamaa jechuudha. Dalagaan tee aqiidaa tee fayyaa ta'uu irratti dalagaa teetti mul'isaa jechuudha. Kanaaf namni waan arge oofee gama waan arge olii gad oofaa oolu ka aqiida baaxina qofaan itti fakkaadha jedhu maqxa'a sheekaa kana keessa sirriitti hubatuu qaba jechuudha. Baarakallahu fiikum. Kanaaf ergaan gabaabduun arra waliif qabnu maqxa'a sagalee sheekaa kana irraa kan waliif dabarsine kana namatti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Asuma irratti dhaabnaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.